Rasuulli alayhi salaatu wassalaam wayta aaran, aariin isaanii waa afuriin beekamti. Rasuulli, aariin Nabi Muhammad, wanni isaan irratti aaran yoo daangaan Rabbii cabe qofa. Dhimma isaaniitiif takkaa aaraniin beekan. Abbaan fedhe yoo dhahe, abbaan fedhe dhufee yoo arrabse, namni fedhe yoo dhufee itti bu'e, Rasuulli Rabbiin aaran. Inumaa adada ati arrabsituun obsa dabalatan jedha Rasuulli Rabbi. Waan isaan ilma namaarraa adda isaan godhu, adada namni yakka itti dalaguun, adada namni dogongora isaanitti dalaguun obsa dabalatan jedhan. Obsa dabalatan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkas Rabbi nu haa kennu. Wayta aaran daangaan Rabbii cabuu qofa. Aarii isaanii immoo sahaabaa waa afur, waa gara shaniitiin beeyti. Tokkoffaa, boqoo isaanii maddii kan agartanii, boqoo kana diimatadha Rasuula Rabbi. Gaaf tokko sahaabaa wahii balbala jala taa'anii isaanii wal morman dhagahanii wayta gabbahan, "Ka'annamaa cusira alaa khaddayhi habbu rumaani" jedha seenaan. Akka waan rummaanaan beeytaniimi kan nyaatan kana diimaa firee isaa, akka waan fuula isaanii irratti cuunfanii itti riganii itti dibanii kana fakkaata jedha Rasuula Rabbi. Boqoon isaanii kun ni diddiimate wayta aaran. Lammaffaa, hidda tokko asii qaban Rasuulli. Wayta aaran qofa hiddi sun asiin bahe. Nyaara kana lamaan jidduu cirqul haashimii jedhama. Hidda kana baniin Haashim, gosti Rasuula Rabbii hundi hin qabdi. Cirqul haashimii wayta isaan aaran yudirruhu lghadab. Bakka kanaan hiddi keessa as baha Rasuula Rabbii. Aarii isaanii saniin beekan. Sadaffaa, wayta aaran وكان يكثر من مسح اللحية والرأس كما أخبرت بذلك حبيبته خديجة عائشة. Akkuma jaalalleen isaanii Aishaan ibsite, wayta aara yeroo garii areeda kanaa fi rifeensa kana qaqqaban Rasuulli. Akkanatti kana qabata Rasuulli wayta aara, yookiin rifeensa fa'a akkana qabatan sallallahu alaihi wasallam. Inni biraa, wayta aaran, yoo aaranii fa'a lafaa ka'an, huccuu uffatan kana, ansoolaa gubbarraa uffatan kana seeraan uffatan. Yeroo garii caafii isii fa'a qabanii fiigan, huccuu lafarra harkisan jedhan sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko fa'a sahabaan aarii wahii aarsitee, seeruma Rabbii keessatti huccuu ofii sehanii huccuu jaartii isaanii ofirra buusanii kutan. Achi fiiganii karatti irraa fuudhan jedhan salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala rasuulillah. Areenni Nabi Muhammad akkam jira? Nabi Muhammad areeda qaban. Areenni isaanii dheeraa miti, guddaadha malee. Guddinaaf dheerinni gargaraa miti. Akkanatti fuula guuta areenni Nabi Muhammad. Yoo isaan akkanatti qaban kana keessaa gadi hin bahu, harka kana keessaa. As keessatti dhuma jechuun harka areenni Nabi Muhammad. Areenni isaanii gurraacha, arrii bakka takkittii jenne san qofa keessaa qaban areeda keessaa. Afkarroo kana keessaa asirra gadi dheerata arriin isaanii sallallahu alaihi wasallam. Hidhiin isaanii fufurdoo miti, qaqal'oo haphii sanillee miti. Wayita afaan cufatan ajmalu naasi katman, wayita afaan isaanii cufamu akka malee bareeda jedha Rasuulli Rabbi. Yoo haasawanillee ilkaan isaanii wakaana muflajal asnaan, ilkaan isaanii waliin maxxanaa gogaa sanii miti. Adda babahallee miti, jidduu jidduu kanatti qaawa xiqqoo xiqqoo qaba, bareedina irraa adda jedhan. Adii qulqulluudha ilkaan Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Mormi isaanii, Aishaa wayita himtu, morma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka huccuu keessa gadi dhukate, yeroo huccuu keessa as bahu baatii ji'aa fakkaata jette, ji'a. Mormi Nabi Muhammad bareedina irraa. Mormi immoo wakaana xawiila alcunuq, morma dheerata Rasuuli Rabbi, mormi isaanii dheeraa. Ka huccuun bubbee fi aduun itti baatu immoo ibriiqa warqii fakkaata jedha Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Wakaana baciid maa bayna almankibayn, ceekuun isaanii lamaan adda fagoodha. Mallattoo jabeenna qaamaatii fi bareedina dhiiraa keessaa tokko qoma bal'achuudha. Bita mirgi kun, ceekuun lamaan kun adda fagaatu. Wakaana lam tucibhu thujlaa, akka Ummu Macbad gaafa kaan Nabi Muhammadiin ibsite, seenaa isaanii, fuula isaanii, qaama isaanii ibsitee haasofte sanitti, Nabi Muhammad borcii hin qaban. Borcii. Qomaa fi garaan isaanii wal qixa. Inuma Ummu Haani gaaf tokko isaanii rafan argee jette, garaa kana, garaa isaanii akka waan tumamee dhanquu dhanquu qaba jedhan. Ka amma warri ispoortii qabu sana agartanii mi? Garaan Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam ispoortanyaa jechuu bara jabeenya qaamaa. وكان عظيم الكراديس قوي الكراديس. كراديس jechuun عظام المفاصل والأيادي. Lafeen isaanii kun gurguddaadha. Lafee Nabi Muhammad, lafee jajjabaatan, lafee gurguddatan, lafee babal'atan Rasuulli Rabbi. Foon isaaniirrallee guutu, hir'uu miti. Rasuul Rabbi furdaa nama jibbisiisu sanii miti, qal'aa bubbeen fuudhu kaatu sanillee miti. Nabi Muhammad jiddu galeessa namaati. وليس بالطويل البائن, dheeratee dheeraa yoo dheeraa gabaabaan toleen tolu, dheeraallee mogoleen hin tolu jetti Oromoo. Namni yoo dheerate mogolee kana qal'ata. Akkas jedhanii namni dheerateefillee qalbiin hanqatu. Amma nama garii bifa sanii wal arrabsanan, dheeraa huccuu fi qalbitu hanqata jedhan, dogongora. Huccuu fi qalbii hanqata, huccuun hanqate jira jiran. Nama dheeraa aalima gurguddaan agarre isin, nama dhedheeraa hin jiru duniyarra guutu. Nabiyallaahi Aadamtu dheera. Nabi Aadam bar dhundhuma 60 dheeratadha. Rasuulli meetirii 30. Nabi Aadam meetirii 30 agartanii. Warri jannataallee gaaf jannata galu meetirii 30 30. Namni jannata galu hundi meetirii 30 dheerata. Dheerinsa Nabi Aadam jechuu, alayhi salaam. Nabi Muhammad dheera ijji ol laaltee akka gaaraatti ilaaltu sanillee miti, gabaabaa ijji tuffattu sanillee miti, giddu galeessa. Wayita deeman duwidaan gadi hin jedhan. Namni duwidaan gad jedhu Abaa Bakri. Abaa Bakri duwidaan xiqqoo akkana gad jedha. Nabi Muhammad immoo akkana diriiranii qat jedhanii deeman. Garaan isaanii irra rifeensi hin jiru. Rifeensi isaanii asirraa qabee haga dakaatti handhuuraa gadi gadi bu'a. Rifeensi isaanii qal'atee gadi bu'a. Qubbiin isaanii gadi dhangala'a jedha Rasuula Rabbi. Dhangala'a jechuun akkam? Diriiraadha, goggogaa akkana jajallatu kanaa miti. Diriiraadha Rasuulli Rabbi harki isaanii. وكان شثن الكفين, harki isaaniillee Rasuula Rabbi صلى الله عليه وسلم gabbataadha. Harki isaanii harka huqqataadha. Harki isaanii gabbataadha. Harka qal'aa cabuu gahu sanii miti harki Rasuula Rabbi. Furdaa nama jibbisiisu sanillee miti. Mul'ii fi mul'ii gadii fi mul'ii ol wal qixa. Namni garii mul'ii gad dheerata. Akkasiimi? Namni garii warra mul'ii ol dheeratu jira. Rasuulli Rabbi immoo saayiziin qaama isaanii hundi qaama isaaniitti wal gita jedhan. Amma fakkeenyaa gurri Nabi Muhammadii fi fuulli isaanii wal qixa saayizii isaa. Rasuulli Rabbi saayizii qaama isaaniitiin, bocni qaamota isaanii saayizii boca qaama isaaniitiin wal qixadha Rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم. Wayita deeman deemsi isaanii كأنه يتقلع, akka waan lafaa waa miila kana lafarraa butanii humnaan lafaa ol fuudhaa tarkaanfatan Rasuulli. Tarkaanfiin isaanii takka achi wayita ka'an, takka achi kahan. كأن الأرض تطوى له, akka waan ardiin tun itti maramtuuti Rasuulli Rabbi, ardiin tun itti as dhuftuuf ariitirraa jechuudha, صلوات ربي وسلامه عليه. Bifoonni bareedinni Nabi Muhammad gabaabinaan isa kana fakkaata. Namni bifti isaanii kalarii adii Arabni har'a addaattu sanillee miti akka faranjii. Diimaa gara magaalaa dabuullee miti. Fuulli isaanii kalarii diimaa qulqulluu qaba. Yookiin kalarii daraaraa ka jedhanii. Kalarii Rasuula Rabbi صلى الله عليه وسلم. Yoo fakkeenya Yamanii argitanii jiraattan, bifa warri Yaman qabu san qaba Rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم. Namni bifa kanaan Nabi Muhammadin manaamaan arge isaanuma arge. Akkanatti yoo beeke namni jaalala isaanii dabalataa. Jaalala Rasuula Rabbii jechuun, jaalalli lama qoodama jedhan ulamaani. Jaalalli Rasuula Rabbii فرض وفضل, ka dirqamaatii fi ka dirqama bira tare. Inni dirqama jedhamu, Rasuula Rabbii jaallachuun من أصول الإيمان. Nabi Muhammadiin jaalachuun dirqama imaanaati. Namni Nabi Muhammadiin hin jaalanne islaamummaa keessa hin jiru, islaamummaa keessa bahadha. Jaalalli lammaffaan immoo kayaanni, haasofni, dubbiin, adeemsi, bakki inni dubbatu, bakki inni oolu, wanni inni haasa'u, akki inni itti nyaatu hundi jaalala Rasuula Rabbii qofa ta'e san immoo nama muraasa qofaa kenna Rabbi. Jaalala Nabi Muhammad yoo jedhan, gariin namaa jaalaluma laaftu wahiitti fassara. Gaaf tokko Rasuulli Rabbi Umar ibn Khattaab harka qabatanii osoo deeman, Umar waan jedhee: "يا رسول الله، إنك أحب إلي من مالي وأولادي." Maatii fi ijoollee tiyya hundarra natti toltadhee Rasuul Rabbi, si jaaladha jedhee, garuu lubbuu tiyya irra sin jaaladhu jedhee. Umartu haasa'ee bara, xabiyaa ofii himaa jira, amala ofii. Garuu haga lubbuu tiyya jaaladhu sin jaaladhu jedhee. Rasuulli Rabbi. Walladhii nafsu Muhammadin biyadihi, Rabbii lubbuu tiyya harka isaa jirtu kakadhe, haga lubbuu tee irrallee na jaallattutti iimaanni kee guutuu miti jedhan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Umar waytuma san fakkaree laalee ulfinaa fi kabajaa fi gatii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilma namaatiif ta'e laalee waytuma san iimaanni isaa guutee fi wallaahi yaa Rasuulallah, lubbuu tiyyarrallee suma jaaladha jedhee Rasuula Rabbiiti. Al'aana yaa Umar, al'aana yaa Umar. Kunoo amma iimaanni kee guutame yaa Umar jedhanii. Nabi Muhammadin agas jaalattanii? Ali ibn Abi Xaalib waan jedhe, nuti Nabi Muhammadiin akka inni itti hime laal, jecha inni fayyadame laal, waan inni itti fakkeesse laal. Nuti Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam maatii fi ijoollee keenyarrallee lubbuu keenyarrallee Nabi Muhammadiin jaallanna. Jaalalli Nabi Muhammad akka nama yeroo oowwaa keessa bishaan dheebotee garaan isaa bobahee bishaan qorraa jaalatu san caala, akka tiruu irratti bishaan qabbanaa'an dhandhamaa fi dhangaa bareedaa qabu san caala Nabi Muhammad nu mi'aaya jedhe sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Rasuulillah. Jaalala Rasuula Rabbii namni hangafa irratti Nabi Muhammadin jaallatu, ka isaa ol nam tokko hin jaallanne, Abaa Bakri Siddiiq. Mee namni Abii Bakri beeytan harka baasa. Namni Abii Bakri Siddiiq beeytan yookiin dhageettan, namni keenya yoo beeytan jedhaniin qaamaa wal beeytan si'a. Nama akkasii dhufu jira, ani wal hin beeynu garuu wal hin agarreedha. Namni garii waggaa 1400 booda hin beekaa garuu wal hin agarreedha. Kamitti arguu deema namni waggaa 1000? Mee hagami namni Abii Bakri Siddiiqiin dhageessanii beeytan? Maasha Allah. Iimaanni ummata kiyyaatii fi iimaanni Abii Bakrii mazzanamee ka Abaa Bakriitu caale jedha Rasuulli Rabbi. Subhaanallah. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Rabbi maqaa isaa Abaa Bakrii jedhee waamne Quraana keessatti. Saahiba Nabi Muhammad jedhee waame. Gaafa Qureeshi Nabi Muhammadin rakkiftee dhamaaftee Nabi Muhammad gara goran dhabanii baqatuudhaaf manaa bahan, namni qabeenya isaa guutuu fuudhee, maatii isaa guutuu gate, lubbuu takkittii qabu Nabi Muhammadii kennee isaan duuka bahe Abaa Bakr. Gaafa goda seenan ni beeytan. Gaara Thawrii jedhan gaafa goda seenan. Sa'aatiin seenan guyyaa miti, halkani. Salaata subhii dura seenan Abaa Bakrii fi Umar, Abaa Bakrii fi Nabi Muhammad goda keessa. Gaara gubbaa wayita ol bahan Nabi Muhammad gaafsan shabaxii ofirraa qaban, kophee cufaa miti. Dhakaan miila isaanii dhahee miilli isaanii dhiigee jedha Nabi Muhammadiin gaafsan sallallahu alaihi wasallam. Gaara osoo bahan wayita goda bira gahan baatirii hin qaban, ibidda bobeeffatan hin qaban. Goda kana amma dura seeneen beeku Abaa Bakri goda jiraa beeka malee. Tilmaamaan dhaqe goda bira Abaa Bakri Nabi Muhammadiin fudhate. Qureeshi bitaa mirga barbaadaa jirti, mana marsitee bulte ajjeesuuf Nabi Muhammadiin. Dhufee goda seene Abaa Bakr. Rasuulli seenuuf taanaan hin seenin jedhee, yaa Rasuulallah, yoo as keessa waa jiraatanillee si dura ani haa taru duniyarraa. Yoo inni nama nyaatu jiraatellee si dura an haa nyaatamu, yaa Rasuulallah. Hin seenin, nas seenaa jedhee Nabi Muhammadiin. Baatirii harkaan qabu, ibidda harkaan qabu, goda gammoojjii ka bineensi fedhe keessa jiru, ka jawween fedhe keessa galuu danda'u seene. Ala dhaabbadhu na eegi, nas seenaa jedhee Nabi Muhammadiin. Dukkana lafti. Ol seene Abaa Bakrii, waan tokkoon argu, harkaan akkanatti haxaahaa seene dukkana kana. Osoo jawween fedhe jiraate, bineensi fedhe jiraate nyaatamuu murteesse. Jiraa jaalalli kanaa olii? Jiraa wareegamni kanaa olii? Salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Seene Abaa Bakr, lafti akka ji'aati, goda keessaa qaawwa lama achi ilaalee arge alatti. Goda tokko huccuu ofirraa fuudhee itti cuqqaale, akka jawween bofni achi as seentee Rasuula Rabbii hin dararre. Goda lammaffaa waan cufuun dhabee quba isaa miilaa guddaa san agartaniimi. Quba miilaa guddaa san fuudhee qaawwatti rakkisee, kaan huccuun cufee, kaan miilaan qabee ol seenaa yaa Nabiyyallah jedhee Nabi Muhammadiin. Ol seenan Rasuuli Rabbi. Akkuma ol seenaniin dadhabbii qabanii gurzaa. Halkan sana osoo kifilii keessa dhokatanii Qureeshiin jala mana Khadiijaa keessa. Ali ibn Abi Xaalib huccuu itti uffisanii firaasha kiyyarra rafi, jarri ana si haaseetu jedhanii, halkan san hirriba malee bulanii, dadhabbii meeshaa baatanii deemanii uffata ofii baatan. Salawaatu rabbi wasalaamu ma'a annahu sayyidu waladi Aadam, akram khalqillaah, irra guddaa irra ulfaata bani Aadam ta'uu wajjin, akka anaafatti har'a islaama taanee bareennee akkanatti eennuuf jecha dukkana san keessa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ol seenanii gadi ciisan. Gudeeda Abaa Bakri irra mataa isaanii bareedaa san kaahanii rafa Nabi Muhammad. Edaa jawween tokko mana goda san keessa galaa. Jawween dhimmaaf goda san keessaa bahe jalqaba. Boodarra lafti bariitee jennaan simbirree wacuu jalqabde, aduun bahuu kaate biiftuun, jawween dhufee seene. Wayita dhufee seenu qaawwa Abaa Bakri miilaan cufe saniin seene jawween. Wayita achiin seenu qaawwa miila Abaa Bakrii jira. Achumaan arraba isaa summii qabu itti gadi dhiise jawween Abaa Bakrii. Achumatti idde. Ibiddi idda, ibiddi summii jawwee jismi Abaa Bakrii keessa fiige. Socho'uudhaaf mataa Nabi Muhammad gudeeda isaarra jira, Nabi Muhammad dura faa jedhama. Dura ta'aa ilma namaa, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Abaa Bakri Siddiiq socho'uullee sodaatee imimmaan gadi naqee, imimmaan isarraa yaa'etu Nabi Muhammadiin hirribaa kaase. Maal taate yaa Abaa Bakri, yaa saahiba kiyya? Yaa Rasuulallah, ludigtu, ni iddame dheen. Afaan keessaa qaban hancufa kiniinii fi qorsa hunda ta'u. As qabimee jedhaniin, gadi jedhanii miila isaatti tufan. Achumatti fayye. Halkan 3 achi turan Nabi Muhammadii fi Abaa Bakr. Safariin 27 seenanii Rabi al-Awwaliin ji'a gaafa jalqabaa guyyaa Wixata achii bahan Nabi Muhammad faati gara Madiinaa. Gaara gara jalaatiin gaala lamatu eegaa jira. Abdullah ibn Urayqiz ka karaa itti garsiisu jechuudha. Godaa baanee osoo deemnu jedhe, dhagahi dubbitan. Akka itti Abaa Bakri jaalala Nabi Muhammad hime. Godaa baanee osoo deemnu Nabi Muhammad dadhaban jedhe. Kiiloomeetirii 80 deeman gaafa jalqabaa. Jabala Bushaymaat biraan dabranii naannoo Juhfaa bulan halkan jalqabaa Nabi Muhammad faati. Osoo deemnuu Nabi Muhammad dadhabanii dhakaa gaaddisa qabu barbaadeef jedhe, mukni tokko hin jiru. Dhakaa guddaa ka jalaan gaaddisa qabu. Fageenya laalee gaaddifa lammaa xala'a lanaa hajar, dhakaan guddaan tokko, sakriin dhakaan guddaan tokko nu mul'ate jedhe. Adada nuti achi dhihaannuun dhakaan guddaa ta'uu agarraan gaaddisa gara jalaatiin arge jedhe. Huccuu ofirraa fuudhee lafarra afee fi Nabi Muhammadiin ciibsee jedhe, hafuura haa baafatanii Rasuulli. Waa isaanii barbaada jedhee re'ee wahii elmuudhaaf bahe jedhe, barbaacha gaara keessa nama re'ee tiksu. Osoma an dhaabbadhu namtichi tokko re'in tiksaa achiinatti as bahe jedhe gaara keessaa. Ija kiyyaan arge bakka san hagar'aa jira dhakaan sun. Ilaa yoomina haada jira dhakaan sun. Dhakaan Nabi Muhammad jala ciisan hagar'aa jira naannoo Makkaati. Namni Makkaan dhaqe yoo seenaa beeke lafa san bakka san dhaqee arguu danda'a, jira dhakaan. Re'een nutti as baate itti fiigee mallaqa sii kafala, nama guddaa wahiiti, aanan naa elmi jedheen. Namtichi aanan elmuuf gattaa'ee jennaan dura gur'uu re'ee irraa awwaara dhadhahi jedheen, awwaarri akka aananii walitti. Aanan qulqulluu elmee dhufee Nabi Muhammadiin biraa ga isaan hirribaa ka'anii eegee, wayta Nabi Muhammad dammaqan fuudhee itti kenne. Nabi Muhammad ol ka'anii dhugan. Abaa Bakri wallaahi jedhe, dhugaatii isaan dhuganii gab jedhanii gammadan sanirraa osoo beela qabu, osoo dheebuu qabu, dhugaatima isaanii saniin ani immoo asii quufe jedhe. Takka argitee akka itti wassafu laal. Dhugaatii Nabi Muhammadiin isaan achii garaan qabbanaa'e, asii garaan na qabbanaa'e jedhe, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Hada huwa al-hubb. Nama tokko lama qofa irraa itti isinii dabalee sagantaa kiyya xumura. Jaalalli lammaffaan jaalala dubartiin Nabi Muhammadii qabdu haa dubbannu. Dhiira qofaa miti. Halkan gaafa lola Uhud Madiinaa keessaa dubartii hedduu dahe. Halkan deetti osoo dhiigni irraa jigu, Nabi Muhammad dhagahaman dhahamanii Nabi Muhammad du'an jechaa dhageennaan dubartiin 12 siree dhiigaa keessaa kaatee kaka'ee dadeesse. Nabi Muhammad du'an jennaan mana keessaa baqatanii isaanii Madiinaa keessaa gara Uhud fiigaa jiran qabanii deebisan dubartii 12. Bar'ee dadeesse dubartii. Allahu Akbar. Gaafa lola Uhud Nabi Muhammadin dhahaman. Dhahaa jajjabduu dhahaman. Qureeyshi nama hedduu dhahee Rasuula Rabbii gaafsan. Ajjeesuuf murteessanii Rabbi baase jala. Dirree Uhud bakka Jabal Rumaat, Jabala Uhud, gaara Uhud gara mirgaatti hambiftee, Madiinaa gara bitaatti hambiftee, Jabal Rumaat gaara xiqqoo takka jirti ta warri xiyyaa gubbaa oole gaafa lola sanii namni 51 Rasuulli Rabbi achi gubbaa qubsiisan. Osoo isaan achi dhaabbatan Rasuula Rabbii argatte Qureesh. Jalqaba dhakaadhaan dhahan cinaacha kana Rasuula Rabbi. Tokko sayfiidhaan dhahee Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam mataa isaanii ka silaa mataa bakka lamatti muru waan sibiila isaa matarratti lolaaf godhatan gadi mure. Fiigaa dhufa, ilmi kee du'e jedhanii. Sanarraa dhiisaa, Nabi Muhammad jiranii jette. Abbaan kee du'e jedhanii. Sanarraa dhiisaa, Nabi Muhammad lubbumaan hafanii har'a jette Rasuulli. Obboleessi kee du'e jedhanii. Sanarraa dhiisaa, Nabi Muhammadiin arguu barbaade jiranii Rasuulli Rabbi jedhe. Abbaan kee du'e jedhanii nama meeqa? Hafee silaa wanni namni itti erkatu, namni akka ilma namaatti itti erkatu, wanni namni jireenyaaf abdatu dhala ilma namaa keessa waa hafanii. Hin hafnee bar. Maadaa fa'ala Rasuulullah? Ulee isii qabattee fiigaatuma Nabi Muhammad maal ta'an jette. Jiran, Rasuula Rabbi illee dhufaa jiran, karaa kana dhufan jette. Alayya an araah, ijaan argu maleen amanu, Nabi Muhammadiin na agarsiisaa jette. Nabi Muhammadiin namni lama qabee deemaa, Nabi Muhammadiin dhiin irraa gadi jigee miila dhahamanii ni okkolanii, salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Rasuula Rabbi akkana argite, fuula keessa laaltee, kullu musiibatin ba'daka jalal. Musiibaan hunduu ta ati keessa hin jirre, rakkoon tamuu ta ati keessa hin jirre martuu anaaf xiqqoodha Rasuula Rabbiiti. Huma fedhellee na mudatu, wanni fedhellee na tu'u, musiibaan siin natti hin dhufin ana bira xiqqoodha jetteen. Kullu musiibatin ba'daka jalal yaa Rasuulallah. Rasuuli Rabbii du'aa'ii godhanii fi bira kutan. Jaalala Rasuula Rabbii ilma namaa bira tarkaanfatee dhakaa fi mukatu bu'e. Jirma muka timiraa tokko ka Rasuulli Rabbi itti erkatanii khuxbaa godhan osoo minbarri isaanii hin dalagamin sallallahu alaihi wasallam masjida isaanii keessa jira. Muka jirmaa gaafa masjida ijaaran dhaabde sahabaan itti ergatanii Rasuulli Rabbii khuxbaa godhan. Minbara dubartii wahii dhuftee, minbara isinii dalaynaa, waan irra dhaabbattanii wayita dadhabdan irra teettanillee jetteen Rasuula Rabbiiti. Hayyee jedhanii naannoo Uhud, gaara Uhud biraa oddoo masnoo wahiitu jira. Muka achi keessaa ciranii minbara Nabi Muhammad ka darajaa sadi qabu dalaganii Rasuula Rabbiiti. Jum'aa itti aantu minbara fuudhanii masjida Rasuula Rabbii keessa kahan. Muka san dhiisanii Nabi Muhammad minbara san gubbaa ol bahan. Minbara jalqabaa irra ejjatanii ka lammaffaa irratti ol bahanii ka lammaffaa san irra dhaabbatanii khutbaa godhan. Wayita dadhaban ka sadaffaa san irra gad ta'an sallallahu alaihi wasallam. Minbarri sun haga hijiraa waggaa 654tti duniyarra ture laal. Gara waggaa 600 ol minbara san tiksee warri taarikaa. Gaafa masjidni Rasuula Rabbii hijiraa waggaa 654tti masjidni Nabi Muhammad gubate, gaafsan wajjin gubate minbarri Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Wayita isaan jirma muka timiraa dhiisanii gara minbaraatti as garagalan dhufanii jedhan, jirmi mukaa sagalee ol fuudhee lallabee boohe. Takka dhageessanii sahaabaan hundi dinqisiifamanii rifatanii, sahaabaan guutu sagalee akka daa'imaa xiixi jedhu sagalee xiixu. Rasuulli Rabbii minbara irraa gadi bu'anii itti dhufan. Akkanatti muka harkaan qabanii sukkuuman Rasuulli Rabbi. Wayita Rasuulli akka harkaan qaqqaban akka wayita ijoolleen boottee boohicha xumurtu jettu san agartanii sagalee san dhageenyetti sahabaa. Wallaahi jedha Nabi Muhammad, osoo an dhufee qaqqabee sossobuu baadhee haga guyyaa qiyaamaa akkanumatti booha jedha Rasuulli Rabbi. Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi. Wayita hadiisa kana dubbatu Hasan al-Basriin sahabaa miti, taabi'a, warra sahabaa Rasuula Rabbii dhaqqabe. Wayita dubbii mukni Nabi Muhammadi boohe kana dhagahan Hasan al-Basriin yeroo dubbatan hunda, kan mukni gogaan Nabi Muhammadiif akkanatti dharra'ee boohu, isin hoo qalbii teessantu muka ta'ee jedha Hasan al-Basriin kan boonneef. Ka mukni Nabi Muhammaditti dharra'u. Isin maaliif Nabi Muhammaditti hin dharra'ane jedha. Sallallahu alayhi wa sallam. Jaalalli Rasuula Rabbii waa sadihiin mirkanaa'a. Nashiidaa miti. Salawaata Feesbuukaa fi lafarratti salawaata buusuu miti. Tiishartii fidaaka jedhu birrii 200n bitattee godhatteef sunnaa isaanii daakaati miti. Fidaaka sunnaa isaanii daakaa. Jaalalli Nabi Muhammad guyyaa jum'aa mudawwara tolfattee suuraa bareedaa tokko kaatee Facebook irratti maxxansisee salawaata buusuu miti. Jaalalli isaanii mawlida eeydee maqaa jaalala isaaniitiin marqa nyaachuu miti. Ixaana aarfachuu miti. Jaalalli Nabi Muhammad waa sadii mirkanaa. Tasdiiquhu fiimaa akbar. Homa Nabi Muhammad jedhan karaa sahiihaan si dhufe hunda dhugoomsu. Maaliif kun ta'e, maa akkana ta'uu dhabe, tokko osoo gaafii tokko itti hin dhiheessine, tasdiiquhu fiimaa akbar taamman kaamilan, guututti mi'a fil mi'a, dhibbaan dhibbatti gadi liqimsu, dhugu, jismii guutuu gadi fudhatu. Radiitu billaahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasuula sallallahu alayhi wa sallam kana jechuudha. Qabxii tokko kun. Lammaffaa, xaa'atuhu fiimaa amar, waan Nabi Muhammad karaa sii godhan. Osoo Nabi Muhammad hin ergamini akka Ja'far bin Abi Xaalib gaafa Najjaashii wajjin haasa Itoophiyaa dhufee Tigraay. Osoo Nabi Muhammad hin ergamin dura waan ofiin du'e nyaanna jedhe. Guddaan keenna xiqqaa kabaja hin qabu jedhe. Xiqqaan keenna guddaa kabaja hin qabu. Haadhaaf abbaa kabaja hin beeynu, ulfina dubartii hin beeynu jedhe. Inni jabaan laafaa caccabsee, gosti gurguddoon gosa xixiqqoof jala deebiftee kana wal nyaataa turre jedhe, hojii gadhee. Summa akhrajana Allahu bi bi'thati Rasuulillahi min haadhihi dhulumaat, dukkana kana keessaa ergama Nabi Muhammadin Rabbi nu baase jedhe. Sallallahu alaihi wasallam. Tasdiiquhu fiimaa akbar. وطاعته فيما أمر، waan Nabi Muhammad karaa godhan kamuu qeebalu, hojjatu. إذا أمرتكم بشيء، yoo waan tokkotti ani isin ajaje, dalagaa jedha Rasuulli. Waan irraa dandeessan dalagaa, waan ani irraa isin dhoogge guutumatti irraa dhooggamaadha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ka ajajaa waan dalagamuu qabu haga dandeettan jedhe, dandeettii jala kaahe Rasuulli. Haga dandeessan waan ani itti isin ajaje dalaga. Waan ani irraa isin dhoogge immoo dandeettii jalan kennu, guutumatti irraa dhorkamaadha. Namni waan tokko irraa dhorkamuu hin danda'a. Garuu waan ajajame hunda dalaguu hin danda'u namni. Hunda hin danda'u. Saniif ajaja dandeettiidhaan wali hidhee, dhorkuu immoo dandeettii walitti ni hidhe Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. In at'amaka abuuka khubza فقد أطعمك محمد صلى الله عليه وسلم من مائدة الوحي شرفا وعزا. Yoo abbaan kee qixxaa fi buddeenaaf daabboo si nyaachisee jasada kee qallabee dallabe, Nabi Muhammad ruuhii kee qallabe. Qorii samirraa dhufte, Qur'aanaaf hadiisa, nyaata samirraa dhufe ka ruuhiin ittiin qallabamtu, ka waan feete soo nyaatte, kitaaba feete soo dubbifte, amantii feete soo hordofte, saayinsii feete jala soo fiide, waan abadan laga Nabi Muhammad keessaa quufuu dandeessu bakka birooti argachuu himan dandeenye abadan. Abbaan kee huccuu gannaa fi bonaa ka arfaasaa fi birraa yoo sii bite, ka wayta bonaa huccuu haphii, ka wayta qorraa huccuu furdaa sitti uffise, Nabi Muhammad immoo faqad albasaka Rasuulullahi thawban wa thiyaaban wa thawaaban, uffata har'a bichaa miti, libaasu taqwaa ka jahannam irraa si ittisu, akka jahannam jismii keenyaan Nabi Muhammad si uffise. Kamtu caala? Abbaa keeti moo rasuula keeti? Abbaa keeti moo rasuula keetu caala? Yoo abbaan kee mana dhoqqee fi simmintoo fi bilillee fi mukaa fi mismaara walitti tume mana gaaddisaa si ijaare, Nabi Muhammadiin immoo sababa isaatiin Rabbi jannata keessatti adada ati subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi azim jettu mana si ijaaru Rabbi. Nama waa ja'a of naa qabe jannata keessaa irra walakkaa jannataatti mana bareedaa ka sammuun isaa yaaddee hin beekne natu of qabaaf jedha Rasuulli Rabbi. Akka Rabbi isaa kennu Rabbiin kadhaaf jechuudha. Waan dubbatu keessatti akka hin kijibne, arraba tiksuu, qaama tiksuu, waadaa namaa galte tiksuu, amaanaa namni si bira kaa'ate tiksuu. Haadaa huwa shari'atu Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Ka gaafa ta'ziyaa sunnaa Rasuulaa jala fiidee gaafa sargii faranjiif Yahudaa jala fiiduu Rasuula Rabbiin jaallanne anta kadhaab. Ka gaafa dhimma namaa maa shari'aadhaan hin deemtu namaan jettu, ka gaafa dhimma keetii yoo nam shari'aa dubbatu atiyuu Rabbiin sodaadhu namaan jettu anta kadhaab, hin kijibda. Ka gaafa sitti tole qofa salaattee soomtee diinii kana fafakkeeffatte yookiin immoo guyyaa jum'aa suuratul kahfiin Facebook irra poostii nuu gootee yookiin ispiikariin mana keessatti banattee dhageeffattee guyyaa jum'aa dhidhiqattee salaattee guyyaa kaan salaanni hin jiru, seerri tokko hin jiru, shari'aan tokko hin jiru, anta kadhaab, ati kijibaadha. Ma ahbabta Rasuulallah, Nabi Muhammadin hin jaallanne. Waraqaa fi gaazexaa fi oduu fi miidiyaa fi diraamaa fi piraankii wanni duniyaa guutuun si biratti qabatamaa fi fudhatamaa fi gammachuuf jaalala sii kennee hadiifni Nabi Muhammadiif Qur'aanni Rabbii yoo si biratti mi'aa san hin qabaanne anta kadhaab, kijibaadha, ati Rasuula Rabbii hin jaalanne. Ka gaafa gammadde qofa diin fudhattee ka gaafa lolte aarte diin Rasuula Rabbii gattee miilaan irra deemtu anta kadhaab, ma ahbabta Rasuula Allah sallallahu alaihi wasallam. Rasuula Rabbii hin jaalanne. Rasuulli Rabbii jaalachuun isaan dhugoomsuu, waan isaan itti nu ajajan dalaguu, sunnaa isaaniitiin dhaadachuu, bakka namni diiniidhaan saalfatutti ati diiniidhaan boonuu. Diiniidhaan hin boonna moo hin saalfannan? Ittiin boonna moo ittiin saalfanna? Waan har'a ati yeroo ati diin jajjabeessitee areeda kee filattee surree tee gabaabsitee diin islaamummaan sirraa mul'attee bareedina miidhaginni meeqa sirraan argamee yeroo ati deemtu namni faaraadha, kun zamana hin fahamne, gadduubatti hafaa namaatti namni siin jedhu keessatti qaanfatta taanaan ati Rasuula Rabbiin jaalanne. Bakka namni sunnaa Rasuula Rabbiitiin qaanfatutti ati achitti dhiirummaa bareeduma diin Nabi Muhammad agarsiisuu qabda sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf jaalalli Rasuula Rabbii sadan kanaan mirkanaa'a. Nama isaan jaallatee, waan isaan jaallatan jaallatee, Rasuulli Rabbi illee isa jaallatanii, Rabbi illee isa jaallatee guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammadii wal argu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkatti uffatan qaban, akkatti nyaatan qaban, akkatti socho'an qaban, akkatti rafan qaban. نحن نحب سواكه وعصاه ونحب نومته ويقظته ونحب سفره وحضرته صلوات ربي وسلامه عليه. Akkaataa isaanii guutuun Rasuula Rabbii qeeballe jaalanne yoo dogongoraa fi hanqinni sababa hanqina imaana keennaatiin nurraa mul'atellee keessi keenya Rasuula Rabbii jaallata. Namticha tokko sahabaa Rasuula Rabbiiti yeroo hedduu farshoo dhuga. Farshoo dhuguun haraama. Namni farshoo dhugu ibidda gala. Yoo irraa osoo hin toobatin du'e jahannam seena namni farshoo dhugu. Nama farshoo dhugu malaa'ikaan Rabbi ittiin kalooftu. Rabbi biraa jibbamaadha. Rabbi biraa darbamaadha namni farshoo dhugu. Yeroo ammaa maqaa gargaraa itti moggaasee namni bifa gargaraatiin zamanan nu godhe, hiriyya akkas na godhe, zamanni badee jira jedhaatuma farshoo bakka argite seentee dhuydu. Anta lasta min ummati Muhammad. Sunnaa Rasuula Rabbi jala deemaa hin jirtu. Ummata Muhammad keessa lakka'amaa hin jirtu. Keessattuu halaalfatte taanaan, halaala maal qaba, akkanumaan shari'aan mataa nu cinqa fa'a jette taanaan takfur, hin kafarta, islaamummaa keessaa baata. Osoo haraamummaa isaa beektu akkanumaan islaamummaan mataa nu cinqee dhiibbaa nurra godhe malee farshoon maal qabdi jette taanaan islaamummaa keessaa baata. Yoo ammoo osoo hin halaalfanne lubbuu tee dadhabdee ka dhuydu taate faasiqa jedhamta. Munaafiqa jedhamta. Nama sadi Rabbi ijaan achi ilaalu jedhan Rasuulli Rabbi guyyaa qiyaamaa. Sadan keessaa tokko nama farshoo dhugu Rasuula Rabbi jedhan sallallahu alaihi wasallam. Nama sadi malaayikaan ittiin dhihaattu jedha. Nama huccuu uffata shittoo za'faraan jedhamu shittoo dubartii qofaa uf dibatee deemu malaayikaan ittiin dhihaattu. Nama janaabaa qabullee haga inni dhiqatutti malaayikaan ittiin dhihaattu. Nama farshoo dhuge yeroo inni sakkare sanillee malaayikaan Rabbi ittiin dhihaattudha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma ta'uu wajjin farshoo dhuguun kee, badii dalaguun kee, dogongora adda addaa keessa bu'uun kee Rabbi irraa fagaatte jechuu miti. Mucucaachuun dogongoruun banii Aadam irra argama. Dhoqqe irraa uumamne waan ta'eef mucucaachuun nurraan oolu waan dhoqqe irraa uumamneef, waan biyya irraa uumamneef. Garuu irra filamaan namaa nama kufe. Kufuun salphinaa miti, kufanii achitti hafuudha miti. Dogongoruun salphinaa miti, dogongora san irratti hafuudha, achirratti du'uudha. Kullu banii aadama khaxaa, namni hin dogongorre hin jiru. Rasuula Rabbii jedhan sallallahu alaihi wasallam. Namni yoo toobate, yoo sirraa'e, harka Rabbitti kennate, yaa Rabbi an keeti. Yoo warra gaggaarii qofa ofitti fudhattee dadhabaa fi laafaa mujrimummaa kiyya wajjin nagatte, an eenyuun qaba jedhii Rabbitti deebi'i, toobadhu, jala saran. Wallaahi Rabbi si gargaara murannoo kee yoo arge Rabbi. Walaw araadu al-khuruuja la a'addu lahu, osoo bahuu barbaadanii silaan qophaahan jedha. Namni bahuu barbaadin qophaahami. Namni jannata galuu barbaadi qophaahuu qabu. Qophiin maali? Tokkoffaan toobaadha. Hin toobannaami. Wanni an kana kaaseef gadaa Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Amma nama farshoo dhugu, nama badii gargaraa keessatti argamu, ijoollee teenya ka namni gariin rifeensa gubbaa kanaan biqilchee jala ciree surree fa'a akka fedhe godhee deemu, namni gariin sadarkaa kufriititti achi darba. Dogongora kun. Irraa fagaachuulleen dogongora. Itti dhihaatanii, gorsanii, ofitti as qabanii, jaalala dhandhamsiisanii, bareedinaaf miidhagina islaamummaa itti garsiisan malee, fageenya ijoolleen Rabbi ijoolleen rifeensa jala cirtanii deemtan hundi isin warra jannataati miti, haasayaa miti kun. Yaa akhi, islaamummaa miti kun, islaamummaa miti. Namni tolfachuun, miidhagina islaamummaa agarsiisuun dirqama keenya. Dogongoruu danda'a namni. Gadaa Rasuula Rabbii, namni sahaabaa tokko jira, gizee hunda farshoo dhuga. Sahaabaa farshoo dhugdu takka dhageesseeti hin jira. Sahaabaa Rasuula Rabbii keessa namni farshoo dhugu, nama zinaa dalage jira. Sahaabaa tuquufi miti bar, ilma namaatiin dogongora namni. Garuu toobatan. Hundi sahaabaa warra jannataati, hundi sahaabaa warra jannataati. Warra Rasuulli Rabbii maqaa dhahee himee fi kan himin illee hundi isaanii warra jannataati. Binassi Qur'aan, رضي الله عنهم ورضوا عنه، انتهى. Ummata qaafa waggaa 1400 dura jannata seenee, meeshaa hiikkatee jannata gale, ebaluu warra jannataati miti jechuu hin dandeenyu. Editingiin qeebaltu sahaabaan, editingiin qeebaltu. Har'a waggaa 1400 booda hukmiin sahaabaa editingiin qeebalu. Sahaabaa kaan gadi qabdee ol qabuu hin danda'amu. Dhumee jira, intaha, balballi cufame, dubbiin dhumate. Farshoo dhugee ima fidanii tuman yeroo hunda. Gaaf tokko qabanii fidan farshoo dhugee. Maali kun, Rabbi isa haa abaaru, yeroo hunda fidanii jedhe kana, yeroo hunda mataa nu garagalche jedhe. Saabtichi wayii achi ilaale. Jecha inni jedhe kana dhagahe Rasuulli. Ka'an lafaa Rasuulli Rabbi. Akkas hin jedhin jedhanii. Shayxaana irratti hin gargaarinaa Rasuulli. An nama kana Rabbiif Rasuula Rabbii jaalatuu isaa beekan Rasuulli Rabbi. Laal, farshoo dhuguu isaa wajjin Nabi Muhammadiin jaalata, Rabbiin jaalata. Qaanqeen imaanaa isa keessaan dhaamne. Haga keessi kee kun halaala, kun haraama siin jedhu keessa sagaleen sun jiru, ati qalbiin kee hin duune, hin jira. Guyyaa tokko hin deebite inshaa Allah. Gaafni ati duute gaafa kami beekta? Kun halaala, kun haraamaa lubbuun kee jechuu dhiifnaan duute jirta ati. Gaafa jirtu immoo qalbiin kee jiraachuu waan ati beektuun, keessi kee kun wayita waan fedhellee dogongora fedhe dalagu, keessi kee kun wanni kun hin ta'u jedhaa osoo beeku, osoo didu, kun keessi kee akkasitti osoo beeku itti deemnaan qalbiin kee hin jira, deebi'uu qabda ati. Kanaaf sahaabtichi tokko dhufee Rasuula Rabbii bira, yaa Rasuulallah, zinaa dalagaa, hayyama naa godhaa jedhe. Rasuulli Rabbii achi darbe, hin abaare, hin arrabse, hin abaare. Laa, kottu natti as kadha jedhe. Zinaa kana osoo haadha keetitti dalaganii jaalattaa? Laa laa laa. Inni haadha ta'e hoo? Adaadaa ta'e hoo? Adaadaa gara lachuu. Adaadaa gara haadhaa adaadaa jettiin Oromoon. Ta gara abbaa immoo abbeertuu jedhan. Abbeertuu jedhanii yookiin adaadaallee jedhamti, abbeertuullee jedhamti. Abbeeraa kun abbeertuu. Feetaa osoo jalatti illee hin fedhu. Mucattii ta'e hoo? Hin fedhu. Jaartii ta'e hoo? Hin fedhu. Bara akkasumatti namni jara saniifillee ofii jara of jara saniifillee jibbaadhe jechuun, namni ati badii itti dalaydu kun jara kana keessaa tokko maamire. Achumaa Rasuulli Rabbi qalbii isaa irra harka ofii kaahanii, yaa Rabbi, qalbii isaa naa xahaarsi, qaama isaa haraama irraa naa eegi, dogongora isaa naa dhiisif jedha. Namtichi itti achii bahu waan haga zinaa jibbu qabu. لأنه خرج من المستشفى، hospitaala bahem akkasumatti طبيب القلوب، ogeessa qalbii biraa bahe صلوات ربي وسلامه عليه. Dogongoruun ni jira. Jaalalli Rasuula Rabbii maasiyaa garii dalaguudhaan nama keessan badu. Namni gariin osuma Rasuula Rabbii jaalatu dogongorri irraa argamuu danda'a. Garuu immoo jaalala Rasuula Rabbii fakkeeffataa bakka dogongoraa fi dhoqqee fi baktii hundatti argamuu qabu. Bakka shirkitti argamuu qabu. Manni namni ummata Muhammad keessatti of lakkooftu. Iddoo shirkiin keessatti gaggeeffamu, bakka ulamaan irraa seene, bakka ulamaan irraa masjida irraa sitti haasaye, iddoon kun haraama siin jedhe, wanni kun haraama siin jedhe, koonsartii ta'e, istaadiyeemii ta'e, bakka abbaan fedhe itti si waame, maqaa Oromummaatiinis ta'e, maqaa sabboonummaatiinis ta'e, bakka shari'aadhaan walitti bu'u taanaan hin jiru. Filmaan ni jira achitti. Bakka Rabbi wanni kun waan Rabbiiti jedhametti filmaan hin jiru. Nuti duniyaa tanarra ka jiraannuuf eenyuuf? Lillaah. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin. Jireenyi keenya hundi Rabbiif. Wanni duniyaa tanarra jiraannuuf. Gaafa diiniin tuqame, gaafa diiniidhaan tuqamne hiika tokko hin qabu jireenyi nuuf. Hiika qaba? Asitti immoo dhumarratti dhaamsi tokko ka isinii qabu, yeroo aduwwiin tokko tokko, gadheen tokko tokko, namni firaasha sheeriitiin dhalate tokko, firaasha sheerii beektaa? Firaasha sheerii. Nama firaasha sheeriitiin dhalate jechuun maal jechuudha? Warra firaasha sheeriitiin dhalate, firaashin isaa sheerii, ka siree sheeriin beektaa? Ittiin dhalate, warri mataa isaanii dukkanni dhaale, ka waan jedhutti osoo ka beeku ta'ee fokkina jecha isaa san itti qaanfatu umrii isaa guutuu, itti gaabbu umrii isaa guutuu, yeroo tokko tokko gabbaatee gadheen takka wayita Nabi Muhammadiin arrabsitu social media gubbatti, tarkaanfiin ummanni Islaamaa fudhachuu qabu maal fa'i? Tokkoffaa, arraba namni sun Nabi Muhammadiin arrabse fuutee bakka adda addaatitti share godhuun haraama. Arraba namni sun Nabi Muhammadiin arrabse viidiyoo san argite, qad tajidu maqxa'an min as-sawti aw min al-video, laa budda an tadussahu fi turaab, biyyee sibiraa san keessatti gad awwaaluudha. Wanni ati fincaanii fi sagaraa fuutee olii gad hin deemtu hin jira. Fincaanii fi sagaraa. Imaamu Shaafi'ii namni wahii arrabsee bara. Namni wahii dhufee itti hime. Ebalu isin arrabsee jennaan dhufee itti hime. Inni hin jiru kaa, bakka inni hin jirre arrabsee mi dhufee itti hime. Ebalu isin arrabsee jennaan, dhugaadhaa, inni na arrabsu, inni xiyya darbate, xiyya san immoo inni naan hin agarre, ka xiyya san fuudhee fidee natti sakka'ee na waraane sihi jedhe. Namni arraba namaa si fide lama si arrabse jedhan. Arraba namaa namni si fide maal? Lama si arrabse. Nama si arrabse tokko yoo jalaa deebifte, jalaa aarte, waa sadi balleessite jedha yeroo takkatti. Tokkoffaa, wanni inni si arrabseef waan biraa maa inni si aarsu malee. Yoo aarteef fedhii isaa san mirkaneessiteef tokko. Fedhiin isaa mirkanaa'a yoo ati aartee lolteef. Lammaffaa, aarii keessanii wanni inni baratu, arrabni duraatuu waan bakka argateef akki inni lammaffaa si arrabsu affeertee jirte jechuudha. Sadaffaa, nama si arrabse sanii wal qixxoofte jechuudha yoo aarte. Maaliif jennaan, amma yoo ati harreen si dhiitte dhiitta harree ati. Harree yoo si dhiitte dhiitta. Saree yoo si ciniinte ciniinta ati. Nama garii jiraataa jiraa ajjeesuun jalumaa cal'isuu jedhama. Jiraa ajjeesuun. Dubbataa salphisuun jalumaa cal'isuu jedhama. Garuu asitti wanni beekuu qabdan qabxiin tokko, gaafa ka si arrabsu sun beekamtii guddaa qabaatee si miidhe, gaaf san jalaa cal'isuun isa jiraachuudha, inni isa jiraachisuudha waan ta'eef itti cal'isuun hin barbaachisu gaafa garii. Gaafa arrabni isaa sun biyya diigaa jiraate, waa balleessu jiraate, dhimma kee bira taree dhimma birootti tarkaanfate, cal'isuun hin ta'u. Tokko, namni wayta Nabi Muhammadiin arrabsu sallallahu alaihi wasallam homaallee irraa hin buusu, hin hinaafe, hin dadhabe. Hordoftoota isaanii biliyoona 2 addunyaarra guute, kan miidhaginaaf bareedina kan saayintistoonni addunyaa hundi dinqisiifatan Rasuula Rabbii, ka wanni isaan dubbatan har'a saayinsiidhaan bakka meeqatti yuunivarsiitiilee addunyaa keessa mirkanaa'u jiru, ka saayinsiin teknooloojiin meeqa dhufee har'a waan Nabi Muhammad waggaa 1400 dura Madiinaa keessa taa'anii, biyya gammoojjii hadaaraa qaroomina irraa fagoo turte san keessa taa'ee haasahaa ture, har'a Awurooppaa fi Ameerikaan mirga kenniteefi, beekamtii kenniteefi, har'a addunyaan har'a qaroomne jettu sun keessatti wayita kana argu akkamittiin hinaafne? Gadheen kanatu isa arrabsiisa, kana isa quuqa. Hinaaftuun, hinaaffaan, waanyoon, hisdiin ulfan dhalanne bara, ka bara kulli ittanaa jiraatu bara, ulfa nama keessaan baane, ka gizee hunda ulfa baatee deema. Hinaaffaa santu isa arrabsiisa. Wayita namni Nabi Muhammadiin arrabse, qabxiin dura, arraba isaa fuutee asii achi hin deemin, sagaraa fi fincaan isaa, dhoqqee isaa san fuutee olii gadi hin deemin tokko. Lammaffaa, wayita namni Rasuula Rabbii arrabsu, wanti namoota gadhee takka takka. Maqaa biyya keenya keessaa fi biyya alaallee addunyaa keessa bakka bakka jirtu hin beeytanii, yeroo hedduu wanni akkasii argama miti. Keessattuu zamana kana fa'a hin babbaay'ata. Maaltu akkasi baay'ise jennaan, ulamaa'ni dhunuubu ummatihi jedhan. Ma'asiyaa ummata Muhammad dalagaa jirutu Nabi Muhammadin arrabsiise jedhan ulamaa'ni garii. Ma'asiyaa nuti dalagu jiru, diinii nuti gadi dhiifne, diinii nuti ittiin qaanfanne, wayita waluma keessa laaqamnee mazmuurii fi waan warri kun gadi dhiisu guutuu Facebooka keenyarra post goonee walumaan jedhaa oollu, wayita akkasin laaqamnu san nu tuffatan, tuffii keenya argan. Haga nuti diin gadi hin deemne argan. Achirraa nama bar nama tuffatan, namni ka humna qabdan ka dandeessan tumaa jennaan gowwaan galee jaartii tumee jedha. Namuu nama isaa gadii tumaa, nama isaa gadii tuffata. Ati diin gadi hin deemtee diin Nabi Muhammad gad xiqqeessinaan dhufee si gubbaa ba'e. Kanaafuu qabxiin lammaffaan maal godhuudha? Yeroo namni Nabi Muhammadiin maqaa isaanii xureessuuf seenaa hin jirre, kijiba lafarraa fuudhee asii achiin deemu, tokkoffaa social mediaan kee guutuun gara seenaa isaaniitii fi hadiisa rasuula Rabbii ta'uu qaba. Tumsi rasuula Rabbii. Lammaffaa, sadaffaa, yoo biyyoonni keessatti biyyoonni beekamtuun beekamaan tokko dhaabbata wahii ta'a, biyya wahii ta'a, biyya mootummaa wahii ta'a, waan nama sanii wal qabatu tokko qeebaluu dhabu. Wayita haga inni dhufee dhiifama gaafatee na balleesse jedhutti, dhaabbanni tokko yoo rasuula Rabbii tuqe meeshaa isaa ka biyya keessa faca'e tokko bituu dhabu. Bittanii gurguruun dhorkaadha. Kana achitti immoo aadumatti illee seenaa rasuula Rabbii baratuu qabna. Sunnaa isaaniitiin miidhaguu qabna. Dhaamsi waliigalaa kana fakkaataa. Teessumni kun teessuma jaalala rasuula Rabbii jedhama. Sallallahu alaihi wasallam. Jaalala ofii Rabbi isinii haa kennu. Jaalala ofii Rabbi isinitti haa uffisu. Rifeensa keessanirraa qabee haga qeensa miila keessaniitti Rabbi imaana haa guutu. Namni har'a asii waliin oolle hundi, warri sagantaa kana dhageeffate hundi warra jannata Rabbi nu haa taasisu. Waggaa 1400 booda teennee waa'ee Nabi Muhammad haasofna. Jaalalli isaaniillee haga har'aa onnee teenne keessaa bilbila belbela. Haga har'aa hin dhiifne. Yoo dhugatti jaalala rasuula Rabbii sun bakka kana nu teessise, guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammadii wajji Rabbi nu haa kaasu. Rabbi nu haa kaasu. Haga duniyaarra jirru sunnaa isaanii irraa Rabbi nu hin daddaayisiin. Baaburri sunnaa isaanii fuudhee ka jannata nu galchu Rabbi nu haa taasisu. Gaafa duniyaarraa deemnullee mirgarratti kufnee nama sunnaa miidhagina bareedima diin Nabi Muhammadin duniyaarraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Gaafa kaanullee guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammadii wajji Rabbi nu haa kaasu. Laga isaanii mi'aawaa hawdii san Rabbi nu haa obaasu. Ol aantu jannataa firdoosii Rabbi nu haa qubsiisu. Ulfaadhaa, galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Keebor Multimedia Production.